በስመ አብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በስመ አብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በስመ አብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Amiin amiin. Kabajamtoonni fi jaalatamtoonni maatii Mastuutuu taatan hundi keessanuu, kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis, nageenyi araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha, akkasumas baga ayyaanota guyyaa har'aa kabajamanii oolan kan nu hin beekne tiniin isin ga'e. Amiin amiin. Baga hunda keenyan nutti nu ga'e, baga guyyaa abbaa keenya Samaayituu Miinaasiin isiniin ga'e, akkasumas baga guyyaa haadha keenyaa akkasumas Hisaanuu Luuxatiin isin ga'e. Amiin amiin. Baga hunda keenya nutti nu ga'e, radatiin bareegatiin isaanii hunda keenya irraa nu cubbamtoota hatsaatanyoota ijoollee isaaniitirra oolee haa bulu, akkasumas nageenyi araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha, akkasumas warri viidiyoo kee yeroon gadlakkisu like, share gochaa jirtan dhugumaan dhugaatti guddaa eebbifamaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu. Barakatiin abboota keenyaa, barakatiin samaatota, barakatiin hunda keenyarra oolee haa bulu. Eebbifamaa, Waaqayyo sinaa eebbisuu isiniin jechuu jaaladha. Mastuu, ati guyyuma hunda akkanatti tolchitee akkanatti nyaattaa naan jechuun keessan hin hafu. Nyaachuun duratti Ortodoksii kan taatan ni beektu jechuudha. Ani nyaachuu fi qofaa miti. Zikirii zakaru kuni anaaf akka cubbuu kootii, akka badii kootii osoo natti hin ilaalin, Waaqayyo zikirii kiyya kana narraa haa taqabbalu. Biyya hambaa keessa hin jira, yaa Waaqayyo biyya hambaa keessaa na galchi jedhee Waaqayyo kiyyatti galgalaa ganama buufan zikirii kana zakkara malee waan biraatiif fi miti jechuudha. Waaqayyo immoo zikirii kiyya kana waan xiqqishuu nani godhu kan akka guddaa itti godhee akkanarraa fudhatu abdiin gooftaa koo Yesuus Kiristoos irraa qaba. Inni immoo radatiin barakatiin Waaqa keenyaa hunduma keenyarra oolee haa bulu isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas immoo maaliif kana jechuu dandeessinaan jechuun keessanillee hin hafu. Biyya hambaa keessa teessanii warri rakkoo garaagaraa keessa jirtan isinitti hin dhaga'amin. Waaqayyo guyyaa qaba, Waaqayyo sa'aatii qaba, Waaqayyo immoo hunda keenyayyuu ni tiksa, nu eega. Ani ji'a har'aa Beeruutii warri jirtan yookiin Beeruutii rabshaa akka jiru kanuma beektanii, dhuga ji'a baay'ee nuufitti natti jajjaanu natti dhaga'amaa ture. Har'a garuu immoo rabshaa sunis biyyattii kanarra dhaabbatee, anis iddoo hojii kootiitti deebi'ee hojii kiyya hojjetachaa kana gochuu kootifiifiyyuu galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Samaayituu Miinaas, ulfinniif galanni kee hin badini. Naman xiqqishuu hojjedhee biyya hambaa keessatti azakkaru qofa miti, nagaan biyya kootitti na galchite. Ani nagaan gammachuudhaan biyya koo keessatti ji'a ji'a zikirii kee azakkaru, maatii koo wajjiniin, ijoollee koo wajjiniin azakkaru Waaqayyo na haa taasisu. Guyyaa saniin immoo akka nageechuu yaa Waaqayyo abdii sirraa qaba, Waaqayyo nan gatiin nan irraanfatiin biyya hambaa itti jedhee galgalaa ganama Waaqayyotti bu'uufan mitsuwaatii kana godha malee waan biraatiif fi miti isiniin jechuu jaaladha. Akkasuma eebbifamaa, Waaqayyo isinaa eebbisu. Waaqayyo bakka jirtanitti, bakka deemtanitti inni sinaa eegu, hunduma keenya iyyuu nu haa eegu isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas immoo kan sa'aatii kanaan nama ga'eeyyuu Waaqayyo tokkicha, Waaqayyo hunduma keenya iyyuu nu haa eegu isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas immoo faaruu tokko oliif faarfanna, faaruu gabaabduu ishee. በስመ ስላሴ ስም በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Faarfachuudhaaf maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sada Waaqayyo tokkootti amanee na faarfadha. በስመ ስላሴ ስም። ሚናስ ሚናስ ይላል አንደበቴ፣ ሚናስ ሚናስ ይላል አንደበቴ፣ አማሎኛልና በሰማይ አባቴ፣ አማሎኛልና በሰማይ አባቴ። ሚናስ ሚናስ ይላል አንደበቴ፣ ሚናስ ሚናስ ይላል አንደበቴ፣ አማሎኛልና በሰማይ አባቴ። አምላኬ ምናስ ደስ ይላል፣ አምላኬ ምናስ ደስ ይላል። በሰማይ ልጆች አርጎናል። ሚናስ jechuun kana ሰማይቱ ሚናስ ኔንጃ samaayituu kana namni tamaatsantan, namni isa kadhattan kuftanii hin kuftanii siniin jechuun jaaladha. Samaayituu miinaas hunda keenya wajjin nu haa ta'u, biyya keenyas nuuf haa eegu, maatii keenyallee nuuf haa eegu, radatiin barakatiin isaa hunda keenyarra oolee haa bulu, akkasii siniin jechuu jaaladha. ሚናስ ሚናስ ይላል አንደበቴ፣ ሚናስ ሚናስ ይላል አንደበቴ፣ አማልዶኛልና በሰማይ አባቴ፣ አማልዶኛልና በሰማይ አባቴ። አምላኬ ሚናስ ደስ ይላል፣ አምላኬ ሚናስ ደስ ይላል፣ በሰማቱ ልጆች አርጎናል። እልልልልልልል እኔ ባጎደልኩት፣ እኔ ባነጠፍኩት አምላክ ሚናስ ትንሹን ይቀበልልን። አመሰግናለሁ። ተባረኩ። በሌላ ቪዲዮ ተመልሼ እስከሚመጣ መልካም ቆይታ ይሁንላችሁ።